alamanan akka multan daawwattoota keenya kabajama oduu galgala kanaatiin qabadhee dhiyaadhee oduu faana Muhammadiin Abdullaahiiti oduu naannootiin hin calqabamu. Dhaloota malaammaltummaarraa bilisa ta'e uumuudhaaf geen hoggansa waldoota naannoo baadiyyaatti ijaaramanii murteessaadha jedhameen. Leenjiin malaammaltummaa dursanii ittisuu irratti xiyyeeffatu koomishinii naamusaa fi farra malaammaltummaatiin laatamaa xumuramee jira. Oduunsaa kan Saayyoo Abdurrahmaanii Falmataa Mohaammadiitu isin biraan ga'ama. Leenjiin farra malaammaltummaa waldaa naannoo baadiyyaatti gurmaaniif kennamu amala gaarii fi bulchiinsa gaariin kan walqabate yommuu ta'u, leenjitoota irraa kan eegamu hawaasa biratti qabsoo malaammaltummaa irratti koomishinii cinaa dhaabbachuudhaan qabsoo malaammaltummaa irratti ariifachisuu akka irraa eegamu daayireektariitii sabquunnamtii koomishinichaa obbo Mohaammad Abdulaziz dubbataniitii jiru. Obbo Mohaammaditti dabaluudhaan malaammaltummaa balaaleffachuu fi dhaloota malaammaltummaa irraa bilisa ta'e uumuudhaaf gahee olaanaa taphachuu akka qaban ibsuun qaamonni waldichaa kutaa hawaasaa isaan jalatti argamu barsiisuu akka qabanis eeraniiti jiru. Leenjitoonni malaammaltummaa dinagdee biyyattii irratti miidhaan geessu olaanaa waan ta'eef hawaasni dammaqinaa irratti hojjechuu akka qabanis beeksisaniiti jiru. Naannoo baadiyyaa naannoo Hararitti waldaalee gurmaa'aniif leenjiin guyyoota lamaaf kennamaa ture har'a xumurameeti jira. Fuulduraafis waldaalee magaalatti gurmaa'aniif leenjiin kana fakkaatu kan kennamuuf ta'u sagantaa beeraa hubachuun danda'ameeti jira. Oduu gama biraatiin haala sassaabbii galii ilaalchisuudhaan aanota naannoo Hararitti argaman hundaaf leenjiin kennamuufi abbaa taayitaa galiiwwanii naannoo Hararii dubbisuudhaan Amiir Usmaan gabaasa walitti qindeessee teettannaa tashaa ibsuun biraan jira. Waajjira galii naannoo Hararitti abbaa adeemsa waliqqabaa galii obbo Abdulaziz Sufiyaan akka dubbatanitti haala naannichatti galiin itti sassaabamu hamma geessuuf torbee darbee irraa jalqabee leenjiin hubannoo uumuu aanaalee saglan naannichatti ji'a lamaaf kennamu jalqabamuu dubbatanii jiran. Itti dabaluunis obbo Abdulaziz hojjettoonni waajjira galii naannichaa hawaasa waliin ta'uun galii yeroo fi haala barbaadamu keessatti akka kafalamuuf sochiin bal'aan taasifamu irra jiraachuus ibsanii jiran. Obbo Abdulaziz kana wajjin wal qabsiisuun daldala seeraan alaa magaalaa Harar keessatti mul'achaa jiru hordoffii cimaa irratti taasisuun hojjechaa jiraachuus dubbachuudhaan karaa seera qabeessatti deebisuuf hojiin hojjetamaa jiraachuus dubbatanii jiran. Kana wajjinis daldaltoonni seeraan alaa daldaltoota seera qabeessa ta'an irratti miidhaa guddaa fidaa jiraachuu ibsuun hayyama daldala baafachuun akka hojjechuu qabanis yaamicha dhiyeessanii jiran. Waajjirri galii naannoo Hararii karoora baajata qabameen harka 63 qofa walii qabuu danda'u beeksisuun isaa ni yaadatama. Galiin guddina biyya tokkoof murteessaa waan ta'eef hundinuu gahee irraa eegamuu bahachuun gibira yeroon kafaluun dirqama lammummaa isaanii bahachuu akka qabanis dubbatanii jiran. Qonnaan bulaan bishaan roobaatti sirriitti akka fayyadamu biiroon misooma qonnaa naannoo Hararii waamicha dhiyeessee oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaaf qophii lafaatiif xiyyeeffannaan kennamuu qaba jee biirichi Diinee Mohaammad gabaasa dabalataa qaba. Hoogganaa itti aanaan biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii obbo Shaamii Abdii hamma turtii ejensi qonnamtii naannoo Hararii waliin taasisan akka jaanitti qonnaan bultoonni oomishaa fi oomishtummaa isaanii guddisuuf rooba yeroo amma roobaa jirutti sirnaan itti fayyadamu akka qaban himan. Gama kanaan dhaamsi nuti qabnu qotee bulaa naannoo keenyaati. Roobni amma eegalame kun iddoo tokko tokkotti bu'aa qaba. Iddoo tokko tokkotti waan tokko tokko eeggannoodhaan deemuun barbaachisaa jechuudha. Qophiin lafaa barbaachisaadha waan ta'eef baadhaaf. Qophiin lafaa qarashiin buqqisuurraa ta'a. Qophiin lafaa bishaasa ooluu keessa jiru walitti qabanii osoo inni roobni kun lafatti roobee jiisee waan hin goone walitti qabanii sirriitti iddoo isaa qabsiisuu barbaada waan ta'eef qophii lafaa akka naannoo keenyaatti iddoo jedhame irratti qotee bulaan keenya lafa qopheessuu irratti xiyyeeffannoo godhuu qaba yaadee jiruun qaba. Akka hubannoo qabnutti roobni baranaa dursee eegaluu waan danda'uuf gama kanaan xiyyeeffannoo kan inni lafa teessoo qopheeffannee oomishaa fi oomishtummaa dabaluu irratti gahee guddaa waan qabuuf kana godhuu irratti haa xiyyeeffannoon dhaamsa fayyaa jechuudha. Galteewwan oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf barbaachisan keessaa sanyii filatamaan isa tokko ta'u kan ibsan obbo Shaamiin biirichi dhimmichaaf xiyyeeffannoo kennuun haal dureen qophii barbaachisu xumuramuudhaan saddeessan. Haal dureen keenya dhiyeessii calla guddistuudha. Torbee lamaa fi kana keessatti nuti dhiyeenya taasisna. Federaalaa wajjin wal dubbanne iddoo kam bakka kam jira gosa isaa adda baafannee hanga isaa adda baafannee waa hundi qophiin isaa xumuramee jira. Isaa wajjin illee komuniitiiwwan guyyaa lama keessatti deebisaa nuuf kan jennee eegaa jirra. Isaa wajjinis haala kanaa waa walii galle torbee lama hammaan taane keessatti araddoo ta'uu hin danda. Wanti gama maabiraatti warroota jaarmaa waldaa bu'uuraa
satotara jedam kanaf fi yunene de waj wali galle desin kunni de ate jeniana yunene kenya tamma gama handat tuwan to ko wana to jiru to jira anto no nigi dane dena ko jitu te nulen gubat gubatane sabda faje de yitura denyetmo kala gubistan ko nakko te bular tago sabda fi gora majira halle duren tambo gubat to mara vegre te kare dumaratti obbo shaamin dhaamsa dabarsanin roobni roobaa jiru ooyiruu keessa akka hin baaneef qonnaan bultoonni qophii lafaa fi al-duree barbaachisu qophaa'utu irra jiraa taasisan. Akkuma irratti dubbachuuf yaale yeroon kun yeroo murteessaadha qotee bulaadhaaf murteessaa wanni inni kun immoo namni qophii lafaa sirriitti dhaamsaa qopheeffatee wantoota barbaachisan sirriitti itti yaadee. Karora sababate gamoon ittiin seeniin gamoo hojii ittiin seeniin sababa ba'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf jecha qotee bulaan keenya yeroo gabaabaa keessatti calla guddistuu keenya isaanii dhiyeessinee nuti gamaaf kan hin dhaamsa waan goonuuf isaaniif waan dhiyeessinuuf ammarraa taatanii qophii lafaa. Jiraattonni yaanaa Fatisaa Raddaa Umar Kullee Gandaalayyii sababa rakkoo bishaan dhugaatiitiif. Ibamaa jirra jaan rakkoo kana furuudhaaf qaama dhimmi ilaallatuuf iyyannus furmaata ilaa hanga ammaatiin arganne jedhu jiraattonni maammiltoota dabalata qabaamu. Uumamni yookaan lubbu qabeeyyiin addunyaa kanarra jiran iddoo bishaan hin jirretti jiraachuun tasuma hin yaadamu. Kanumarraa ka'uudhaanis hayyoonni addunyaa kanarra jiraatan bishaan lubbuudha jedhanii irratti waliigaluun lafa ka'an. Jiraattonni aanaaf Addisaa Raddaa Umar Kullee Gandaalee rakkoo hamaa bishaanii keessa jiraachuu ejensii sabquunnamtii Harariitti komii isaanii dhiyeeffatan. Bishaan rakkoo kana xurii illee waan miicaluu dhabnee waan ijoolleen duudurabdee bishaanirraa immoo haulaalula. Hundarra jinee waraabnee akkasin rakkoo bishaanii qabna huccuun xayya turiin baddee jirti ilmaan keenya turiin qabni bajjaa'ee jira hugguu raawwattoo yaammannu ilaa torbaan hin dhufu seera malee akkasin rakkoo bishaanii tanaaf huccuun miiccata turii fedhii xayya takkan arkannu. Rakkoo bishaanii tanarratti amma yoo dhugaa dubbanne amma bishaan kun bakka biiroota lama malee asii gadi quxumma yoo asiin gad deemte bakka raawwattoo wannarra guurranneetiin. Barmiilli wal baqitatti nu dhufa jechuudha. Barmiila keenya kana ogummaa asii kaanee hiriyaa ofaa leenyee achi waraabbatanii fidan. Hoggaa fidan walqixa tokkoon dhufa wanni dhufte sun bakka nama waliin geessu jechuudha. Isinillee akka gammaddanii nu dhuftan isin galatoonfannaa rakkootan akka kan ilaaltanii haa nuyi kamtaan barbaanna. Amma haala rakkoon yoo ilaale biyya looniif amma dandumannaa achi kana fudhattu looniif namni ol keessa gujjira. Looniif ni seenan ni keessatti fincaanan ni udaanan. Namnis dhageettuma dhugaa akkamitti dhagaa rakkoo jirtu irra filannoo waan hin qabneef karaarraa isfagoo waan ta'eef asitti harree fiduus ammas lafaatuma beeku nama bakka biraa deemee dhufe jechuudha kanaaf filannoo biraa waan qabneef kanuma dhugu jira jechuudha. Akka rakkoo uummataa kana yoo ilaale garuu nama gaddisiisa yoo himaa ooluun garuu osoo hin ta'in yoo qaamni furmaata laaltu jiraate amma asittamaan akka furmaata laaltu barbaada qaamni dhimma ollaan. Jiraattonni kunneen akka jedhanitti biidoo tokko yookaan jarkaana tokko lubbuu isaanii tursiisuudhaaf qarshii 7-20 jidduutti bitaa kan jiranii fi kuusaa yookaan roottoo bishaanii liitira 100-120 fuudhu tokko qarshii 60 olitti bitaa akka jiran ejensii sabquunnamtii naannoo Harariitti himanii jiru. Rakkoon teenya irra caalaan bishaan wanni nuti dhiinu bishaan hamaadha bishaan amma roottoo qarshii. Roottoo takka barmiilaa tokko qarshii 60-70 akkanan gurguraa roottoo makiinaan fide jeerikaana tokkichaan qarshii 7 takkaawu qarshii 30 akkanaaf bitu jira. Mana barnootaa dhugaadha akka mana barumsaatti yeroo makiinaa roottoo tokko qaxxaramee jira makiinaa roottoon suni harkatumaa fi dhaba guyya gadii nama dhufa guyya gadii nama hafa roottoo guddoo tokko asii buufatanii roottoon sun guutee fi waan irraa hafe hawwoo waraabbatan. Sanuu baatii takka keessaa guutuu dhufa torbaan lama keessaa guutuu dhufa hin dhufu jechuudha sanuu. Kanaas ammoo kanneen dinagdeedhaa fi hin dandeenye daran rakkoo bishaanii kanaaf saaxilamoo fi baay'ee rakkachaa kan jiran ta'uu himaniiru. Beeyladni isaaniis sababa dheebuu bishaaniitiin kan jala dhumaa jiranii fi kallattiin dinagdee biyyaa irrattii fi kan isaanii irratti miidhaan cimaan dhufaa kan jiru ta'uu himaniiru. Maallaqaan binnaa kan danda'uun bitataa kan dadhabe maqa namaa dhabsuu jira. Waraabbachuu hin danda'ani maallaqa qabaatee bitatu ni bitataa kun hin bitatu kan dhuma jiru jira bishaan addunyaa nu harka dhumtee namni nu dhumne
jiruun qabnu amma mataa ijaa laa'u bitachuu hin danda'anu. Bishaanummaan maallaqaan bitaa jiran kun ji'a tokko oliif ture waan dhufuuf bishaan qulqullina hin qabnee fi keemikaalota garaagaraa of keessaa qabu sanuu lafa fagoo deemuudhaan waraabbatanii yommuu dhigan rakkoo fayyaa garaagaraatiif kan isaan saaxilaa jiru ta'uudhaas addeessanii jiru jiraattonni kunneen. Akkana jiruun teenya kana akkatti jiraachaa jiruudha. Akkana bishaan lagaadhu hin bishaan keenya raammoodha. Bishaan keenya waan fakkaatu hin qabu kun anumaan qaanfannaa nuti. Bishaan kana qaanfachuu jirra barama kana agarsiisuu qaanfachuu jirra. Halagaa waraabbamee dhufe. Lagaa dhufee daaraatti na inni xalalchinee dhugu jirra kanaa'u. Amma ogguu daaraatti naqan kan jalaa gattaa akkasitti xalalchinee dhugu jirra. Lagaa kan waraabbatan kan kun ajaa'u ammaan tana daaraatti naqanii dhoqqeetti oxalfaatumaniitti naqanii xalalchanii san jalaa dhuun. Oxalfaamoo jechuun oxal hin beektu. Qonxal sanfaatti tumnee qonxal saniin akkatti jiifannee hunoolaa bishaan keenya kana hunoo bishaan lafa teenyaa qeefara dachiin teentuun qeefara ni gartaami kana amma wulii qonxal itti tumnee asin na'innee xalilchinee saniin xaliila saniin shuuroo godhannee shuumoo godhannee waan godhannu godhannaan dhugaatii kana ammaa gara galee dhuyu. Akkasii iddoo gaafa duraata akkasii nu godhaniiti zamaana kana dhabame jiru sunillee gaafa akkasii nu kennan san biidoo naqannee biidoo keessaa xaliila nu ta'ee itti waraabbanne irraa naqachuu jira. Ammas nu hundi nu dhabame namni sana kana dursanii nu kennan jiru gaafa duraatti yaadanii nu fidan taraa takka. Eegas boodan agar hunuu bishaan keenya dhugaatiin teenya tanu. Kana dhunnee jiraan namni achiin nu dhukkuba haleen nu dhukkuba tiruuti je'e kanaaf fixu jira. Lakkoo bishaanii kanaaf fayyadu dhorkee jira namaaf isaanii dhuma jira nuti. Bishaan kuni bishaan kana laala amma gamanee yoo naayilanii takka fidee jiru bishaan kuni kan dhugu jiru bishaan qeefaraaf inni wal fakkaatu bishaan diimaa raammoo keessa jirtu ulaa fi kun bishaan dhugaa jiru kana jechuudha. Amma bishaan kuni yoo inni dhugaju haakamni qarshii 500 na gaafata amma deeggaddu qarshii 500 naa himame jarmii sigaraa jira yaa bayyidaa haakamni kanaafuu bakka bishaan kana dhugu jira jechuudha. Rakkoon bishaanii jiraattota ganda kanaa kun miidhaa hawaas dinagdee dhaqqabsiisaa jiruun cinattis daa'imman naannawaa kanaas mana barnootaa deemanii barumsa baratanii ofii fi biyya isaanii tajaajiluudhaaf rakkachaa carraa barachuu isaaniis rakkoo bishaanii kanaan kan jala dhiphatee fi barumsaas addaan kutuudhaa fi kan dirqaman akkasumas kanneen waliin rakkachaa jiranis akka jiran dubbatanii jiru. Duraanillee barnoota kutaa sagal baradheetiin kadhadhaabee jira. Rakkinu bishaanii kana faarraa kan ka'e miiccaadha miiccannaa darsa keenya torbaanitti silaa qulqulleeffannaa jennaa darsi keenya diimuma kana ayyaana mana barumsa fadisi baranne asii miilaan yeroo san keessa maalli bishaan amma roottoon fidu kunillee hin jiru bishaan asii deemnee laga barbaannee miiccannee dhufna osuma sun jiru amma barnoota kana toora nama hudhanii takkaan irraa harcaanee kutaa sagalee hanga hudhanii warri ga'e irraa harcaanee maatuma keenya jiraachisuudhaaf galle jechuu gandatti. Amma nutilleen akkas mudannee dhiiroo daa'imman keenya kunoo jennee barnoota jalqabanii jiranii mana barumsaa kana humnuma teenyaan jaarannee ijoolleen mana barumsaatti nu galte. Amma ijoolleen tunis dachiin itti dhukkeedha. Mana barumsaa kana ogga dhuftee bishaan fidaadha janiin barsiisonni ni cinqan. Dachiin tunis ni dhukkeedha. Maaliif dachiidhaan akkanaa bishaan mana keessanii fidaadha. Bishaan kanaan akkasitti dachiidhaan qaaqqeessa janiin. Ijoolleen mana dhuftee warriinis mana ari'ee bishaan hin qabnu nuti deem janiin. Ijoolleen bishaan manaa dhabdee barsiisaa biratti deebi'u sodaatti asumaan harcaatee hafte. Manni barumsaa yoo oggaa jalqabu toora nama 600 jalqabee tooruma 340 xumura barnoota isaa. Amma kutaa takka hanga 800 manni barumsaa kun. Akkaataa itti mana barumsaarra amma anuu hafe rakkoo bishaan dhugaatii kana kan ka'e hoggaa meeqa laffee amma guyyaa 3 ofirra irraa kan barumsaarra hafe. Yeroo har'aan tanaa kana assaayimentiidhaa jira akkasumatti kutaa 11. Kanaafuu mana barumsaarraa kan hin hafe osootiin kiiloomeetira 5.93 bokkuu asidduun hanganaan deemaa tura osoon deemuu barisaan ilifoormii firaa miiccituu naan jaa bishaan dhugaatiidhaa jechuun qabnu maali miiccinaa jettiin beekte gaafadha. Kanaafuu ol isin naquu jechira osuma akkasiiti bishaan dhugaatii osuma binnee miiccannu ara rakkootanii qaama dhimmi ilaalu yooniin itti hiikadhee qaama dhimmi ilaaluun wal geenyee rakkootanii hiikadhee malee baqaa bishaan dhugaatiidhaa kana. Bishaan dhugaatiidhaa kana bakka namni bishaan dhugaatii qabu huccuu miiccataa akkamittiin baradhaa jeetiin hoggaa meeqatti lafee bakka qaamaan isin bira geejjibu.
Duraba mana barumsa Abdul Qadir Barsiisa Abiyyu Nure Kajadanitti sababa rakko bishani kanafi barufi barsiisun nanno kanatti kan ulfatufi daiman yokan barattoni bayen sababa kanan barumsarra kan harcan tahu lubbatani jirum. Baru barsiisu manninis barsiifachu dafeda gudda qabani garu ammotu yu haluta humna olta nifya ka nanno kanatti jirani rakko bishanitu wonti guddan. Rakole bishaniti walqabate woroni nanna kanat diyatani wana karoto tanafa yero dufa bitatani akasi jiradan woroni akasi bishan kana bitata munna qabani fi qabenya qabani malla qaban ijole nisani malle mena barnota dufu jirti ammotu yu woroni khara kana rafa gadan woroni bishan gun birangenye yechoda woro achifa go qabu jira woro harre len qamne jira woro ta akasi san ammotu yu ijole malla qanis roto tan qarshi jaatami biteni bitachun danda Sanimjecha sanira dabbatani ijolen duran fulbana radufa turansun debiyane motuyo gabwaadu van malif bishan laga barbadan demani yechuru guya gutu barbadani laga hamare sa yani asya chijira yechuru bishan san barbadu radim ijolen bishan san barbadan yechuda yowada dufan borun dufan guya itan malif guyatti woron humne sani tinfa fidatan tujira worona re nama faqadatani takki ammo harre nama san addabu atani ni kani boro rasani buani ni yechuru rakko kanara dabbatami halli barata khayna rajrusi hamma thadai chonti sun gabbu ada guru mo barata ni ra kata banu sanin parsenti diban darenu ha olu barban ammo tuyu kana risa demu jiru akuma bonni deerata demuni baratan kenyas gabbu adi maje chodu barata qofa miti barsisa rasture jira gama sanin gama wajira bishani tinis wal qabate barsisanis rakko hama ture asi dura magala irai bitata kida ture Gama bulchinsa anichayokan ana fadisirra kaaman garasitti imalles tahe bilbilan yero addaddati yalin nutigone nuf himmil kofne. Yero ittihantutti akkuma nuf milkaen kabanne kan iyan nutawu isinif mirkane isinam. Kaamni dimmikun ilalatu rakko bishani hama hawasinikun kaysa juruf furmata tattama akka kennufi kaban gamanuman taamnam. Dawutto ta xinya xabajamo odun televizini harar ragal gal xanaf qaban neeyaan xanaf qaatay odu faana muhiddin abdullahi tintiru qabilan televizini harar afaan romotin hunda saalamatti sun faana turu qabilay xinya tin halkan gaariin